Jiraattonni magaalaa naqamtee fi naannooshee jijjiirraa moggansa minister muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmediin akbiyyaatti dhufuu jiru hiriirba uun ibsatan bu'aawwan jijjiirama akbiyyaatti argaman kunuunfannee harka walqabanne misooma keenya guddisuun imala garbaadhaan inni jalqabame ni milkeessina duudhaa tokkummaa keenya kunuunfannee biiteenna ni ijaarraa jedhan jiraattonni tuni. Dr. Abiy gara aangootti ergi dhufanii kaasanii hamma guyyaa har'aatti jijjiirama guddaa biyyattii keessatti fidaniiru. Mootummaa darbeen namooti baay'een mana hidhaatti dararamaa kan turan baay'een qaama hir'uu kan ta'an namoota kana mana hidhaa keessaa baasuudhaan dirree siyaasaa bal'isuudhaan namooti kaleessa dheengaddaa biyya alaaf bosona ta'anii Oromoodhaaf falmaa kan turanillee akka itti galan kan dhaban amma gaaffii tokko malee biyyattii keessa galanii akka Oromoodhaaf Oromoo deeggaranii biyyattii tokkummaadhaan akka hojjetaniif dirree siyaasaa bal'iseera. Kan hidhame hidhaadhaa baasee. Kan gidiraa keessa ture bara meeqa makaraa meeqa argee dhaqee barbaadee hidhaadhaa baasee isa wallolee bara dheeraa ture hin araarsee irra naanna'ee. Qeerroodhaan jennee qarreedhaan jennee uummata tokko godhee gammachuunsaa abbaa gadaas immoo hundee lafa qabachiise biyya irra deemnee gumaa namaallee amma lubbuu namaatti illee wal araarsaa jiree. Nama kana gara fuulduraatti hin ceesifne jedhee yaadan. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa naqamtee abbariisoo temesgeen jijjiiraan barbulchooma hoggansa ministeera muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmedii fi paartiin badhaadhinaan argamuu jiru itti fufsiisuu fi namni kamiyyuu waardiyaa nageenyaaf misooma ta'uu qabaa eegi jedheen duuba yeroon tuni yeroo misoomni keenya laf qabsiisuu qabnuu dhaaman. Fuundirri keenya ifaa injifannoon uummata Oromoof uummata Itoophiyaa maraaf sabaaf sablammii maraaf dimookiraasii sabdaneessummaa hojiitti hignaa. Injifannoon kan uummata Oromooti. Bulchaan bulchiinsa godin Wallaggaa ba'a Abbas Maraa ijaaraa if fuuldura keenya jiru injifannoo dabalataan galmeessuu fi waliin haa hojjannu jedhan. Yeroon kun yeroo boqonnaa aara galfii otoo hin taane injifannoo arganne kana hiriiraan deeggarree immoo hojiitti jijjiirree nageenya keenya lafa qabsiisuun misooma keenya tarkaanfachiisuun ilaaf ilaameedhaan waldhaggeeffachuun yeroo kamuu caalaa biiftuun keenya. Kan ifu ta'uu qaba.